nama ajjeesaa, nama hamachaa, jireenya namaa jibbaa, nama walitti naqaa, nama kan kiristaanaa naasaasa kan biraa waan nagashus hin jiru waan hin beekus hin qabu. Wanta hin taane hojjechaa iddoo aarsaa irraatii deemanii tajaajilu an waaqamin ijaajgachuuf garuu cubbuun garaagarii. Cubbuun garaagarii jedhee yaadan. Namni tokko ofii isaa irratti cubbuun hojjetuu fi darbee sammuu namaa jireenya namaa jeeqee jiraachuun namaa amma balaarra bu'utti nama biraatti darbeen inni jeequ garaagarra. So cubbuun sadarkaa qaba. Ammas cubbuun sadarkaa hin qabu nama naan jedhu nagawan. Maaliif namni tokko yoo ejjee yoo dhugee maal jedhe ofii isaa irratti raawwataa jira. Ayinoo ofii keenya nuunuu kan keenya miti kan waaqayyoodha garuu darbinee dabalii hojjenna jechuudha cubbuun nama irratti hojjennu. Maaliif nama sana irratti cubbuu hojjechuu keenyaadhaan ofii keenyatti hin balleessine jireenya nama biraa immoo hin balleessine jechuudha dabalata. So amma danda'ametti wal jaalladhaa. Yoo waa walii gochuu dadhabdan wal duran dhaabatinaa bakka. Namni tokko yeroo hojii jalqabu deemtanii cabsuu jireenyuma namaa jechuun baay'ee sooshaal miidiyaan hafuura hamaa qaba dhugaa xinnoo wanta hafuuraatti harkistee naan hin jedhina malee anumti of hirkoo irratti argeen ture amala na balleesse. Sooshaal miidiyaa irra yeroo ooltanii amala hin qabne baay'ee horattu. Amala akkamiidha nama arrabsuu nama hanqaashashu normaal gootanii ilaaltu jechuudha bakka isin harkisa intaniin sun. Innaa gara jibbaattuu deema. An ofii koo irratti nootiis godheen baqadheen sooshaal miidiyaa akkuma baay'een keessan beektan an akka duraa asirra hin jiru. Maaliif nama arrabsuu maal gochuu ምናምን ኖርማሊቲ nutti mul'ata jechuudha. Sirrii miti kun immoo maaliif harkaan nama rukute wayyaa jechaan nama gidduutti nama jechuun harrabni baay'ee gadheedha beektu. Maaliif waan baay'eedhaan nama arrabsa namni yookaan bifa namaannaa yookaan staatasii jireenyaadhaannaa yookaan waan baay'eedhaan jechuudha. So wanti sun immoo sammuu namaa keessaa hin ba'u. Inni tokko tuffatee darba, inni tokkotti miidhamee yaada, inni tokko immoo kun akka kana of ajjeesaa jechuudha. I don't know akkamitti akka isin yaaddan naan galu. Reasoning itti nama arrabsinu maalidhaadha amma jechuun namni sun jireenya mataasaa jiraataa jira. Kiisii keenyaa birrii natne. Jiraachuu waliin jibbinaa please dhugaa gaarii miti jechuun har'a jirra malee bor jiraachuu keenya hin beeknu har'a fayyaa qabna malee har'a bifa qabna malee bor maal akka taane hin beeknu. So waan amma kana raawwatinaa jechuun an honestly isa dhugaanis nitti hima sooshaal miidiyaa irratti illee namootaan qixxee wal arrabse nan gaabbaa nama isa dhugaa nama na araarsaa jedhee faa qaba jechuun namni sun amma staatasiinsaa dabalee jijjiirameeraayyuu yoona waan bu'aa barbaadeetti araaramuuf jedhee fakkaataatiidha malee tun dhaqee dhiifama gaafadhe natti tola maaliif sirrii miti bakka jechaan nama miidhinaa hin danda'ama taanaan utuu isinii danda'ame utuma nama wajjin waliin loltan ta'ee gaariidha. Maaliif jechi nama miidha beektu an nagaana dhawwataan nama arrabsee kee honestly isa dhugaa callisanii wanti jedhan miti. Jaalladhu deebiina jeeqarri bifaan hin qabu. Maaliif gaarii miti bakka jechuun halliinaa qabna taanaan nu jeequu qaba. Mucaa kana viidiyoo irratti jaarsa wayiif qarshii kennanii ulfi garaa kee keessaa dhangala'u maal jedhee abaara jaarsi wayii tokko na bexaam ነው ያዘንኩት dhugaa maal
eessumatti wal geessan maal keessan ajjeeste moo maal isin goote gaa maal buufattu jireenya namaa jibbitanii warri kaan isaa sirraati በጣም ነው የማዝነው ዱጋ ፎቶ ሼ ወለርካ ፉተኒ አረብሳ ቱርተኒ አማ ቦይቻ ከን ሲንጫሉ እንጅሮ ስራ ወይቻ ጅርቱ ዱራ የገቹ ለቹን ጅሬኛ ነማ ወንቴቹ ዲሱራ ናማ ጅራቱ በቃ ጅሬኛ ዱን ፋሳቴ እንትኒ ነማ ከሰንገለ ላይ አነማ ጅሬኛ ከሱማ ጅሬኛ መጋላ ፍንፍኔ ከን እንጃለዱ ነምኒ ዱፌ ላይፍ ነማ keessa galu jiru balbala kee cufattee baata I don't know finfinnee xigirra sa jiru mbeeku magaalaa walakkaan jiraadha gatitee fi namni dhimma keessatti qabu jiru laayif mataa kee nyaattee bultee agabuu bultee jireenya sooressaa luxury laayif jiraattee dhimma mataa kee jiraatta baay'inaan hawaasa keenya keessatti kan baratame bakka wal keessa jechuudha bakka wal kabajuun hin jiru gaarii wal yaaduun hin jiru privacy nama kabajuun hin jiru utaalee dhufee jireenya kee keessa galee mooqa damoomee cubbuu akkasuma ejja maal lamaan jettan kanafa I don't know dhugaa utuumee waaqayyo akka namaa ta'e viidiyoo keenya liikii gochisiise viidiyoo keenya tu gadhiise warra afaan manaa oollu jechuun lafuma dhokkonnu illee hin qabnu salphina nuun baannee deemnu jechuudha. Namni bukoo baay'ee baateeti kan nama mooqa oola. Namni cubbuu hin qabne hin jiru. Hundee nama qalee yoona kana sibira taaksii keessa taa fayyaa nagaa deemee dhufe. Or waan fokkisaa meeqa. Mucaa isaa daa'ima isaa daffare yoona kan akka nama nagaa dhufe charchi keessa sibira taa jira ta'a. Kan hin beeknu waliin beeknu kan beeku waaqa duwwaadha. Tu waaqayyo viidiyoo keenya baasee mataa ol qabachuu hin dandeenyu. Isa dhugaa akka isaa afaan walitti banuu. Naa amma namni tarkaanfii ofirratti fudhatutti akka kana dhiibdanii amma lubbuu ofii baasistanii maal akkasiin buufattanis dhugaa seexana cimaa mataa keessa yaabeera malee kana nagaadhaan miti. Kana laalee namni of taazzabu yaa dhugaa jette keefa waan isin dhibu namni baay'ee immoo tokko wantan sooshaal miidiyaa kana irratti arge tokko yoo namni sooshaal miidiyaa irratti dhufee shaayii wayii dhugaa kaaffee taa'ee soofaa bareedaa irra taa'ee poost godhe jireenyi isin keessa jirtan sanarra baay'ee gadi bu'aa ta'ee isinitti mul'ate maal haadha isheef jireenya akkasii jiraataa jirti jettanii nama jibbuuf namarratti duuluu tokko faas jira. So isa dhugaan isinitti hima namundi oddoo bareedaa hoteela gurguddaa hoteela intarnaashinaal hoteelii kana karaarra maal deemee footoo kee fi itti tolee jiraataa jira isinitti hin fakkaatina. Innumti biizinasii hojjetu gurguddaa liqii meeqa mataa isaarra jira. Sooressa isa qixxee yookaan isa olii tokkotu doorsisaa jira. Baqataa jira silkii cufatee olii gadi wanti jechaa jira. Isanni biyya lafarra naannee footoo ka'u ni ilaalin. Mana keessaa yoona kana bukoo meeqa jira. Hin bu'aa yoona kana. Honestly isa callisanii of jajjabeessuuf jedhan miti. Dhugaan man isinitti hima. Innumti giddu galeessaa immoo hiriyaa keessan isin biraa jijjiirame. Jijjiiramu iyyuu malee straaglii keessa jira jechuun jireenyi isaa sun akka baay'ee waa tokko isinitti hima. Miindaa nyaachaa jiraachuu wayya biizinasii jalqabuurra. Biizinasii namni jalqabe bakka nama qeerransaa eegee qabe jechuudha. Namni biizinasii nama jalqabe duwwaa sun taane just namni jijjiirama wayii yaalaa jiru nama qeerransaa eegee qabedha. Otuu dhiiseera ta'ee wayya. Isin caalaa rakkoo keessa jira. So gatumanni footoo wayii gadhiiseef gatumanni kolfee taphateef jibba akka hin taane maal haadha isheen irratti ilkaan yaasti jechuun manaamni kanumarraa keetu kan namni baay'ee wal jibbu. Malee lola zarii hin qabdanii waan beetsabii keessan keessaa nama ajjeese miti waan biraan jiru baay'ee
namittii kana wajjin barannee beeka maal haala ishee beekte ammas baatee haasu.